Oltaanaa, oltaanaa. Yeeyeey. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Mirkaan kiyya ni turtee kam ganamaan kayin eege akka kalee jette san hin geessu haa amma sa'aan isaa meeqa sa'a 4 ta'ee jira bar maa akkana turte hoo? Amma nu kaasinne san booda na gaafatta yaa oltaanaa. San booda na gaafatta. Maali adabamuun qaba? Hirriba naa huta gaa. Nu kaasime. Een oosa haa duraanis barsumaatu kalee ganamaan kayinaan jiran kunoo ganamaan hin qophaa'ee taa'ee si eegu jira bar sanumaan si gaafadhe yaa nu oofi gaaya hidhiibe. Haya amma nu oofime tana arrabsuutis boodatti deebi'atta yaa dhallaa. Achi ilaali oltaanaa, achi ilaali, achi ilaali. Namni kun eenyu? Saboo sheeticha kanaami sheetichi wahii laala kitaaba lallaala wahii beeka jedhan san namni bira yaa. Isa kanaaf isa? Eegaa isa kana mirkan ati hin beektu ollaa keetiitillee asumatti takkaa bira hin dhayne takkaa dhayxee biratti waan laallanne. Abboo kai maaliin biraa godha yaa. Ifiifuu homaan beeku wallaalaa bira dhaqee maaliin argadhaan. Waa beeku rabbumaati. Waan narraa badee fi waan na jalaa maal ta'e inni naa himu maaliif danda'a aboo. Qoy gaarra gaafiin gaafadha ka'eetu. Itti naa laaleeti. Ay adeem gaa akkanuma nama keessa beekee jedhanii gaa yoo si keessa beekee jinnii isaa si arguu baate sumaan abaarin gaa mucaa nama guddaa afaan hin beekne jettaa. Ittuma naa laaliin siin jeesa. Namni ifiifuu waan guddoo irraa hamtuu rabbiin jibbu hojjetu abaaree maal narraa fuudhaa miti maal na godhuu danda'a miti. Ifiifuu karaa rabbi irra hin jiru. Ati ittuma naa laali moo gaafii nan gaafadhu. Sheekha jedhaniinii miti naa laali ati. Deem gaa haya eega didde. Yaa sheekh sheekh. Assalaamu alaikum. Yee yee naam naam. Maleykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha maali tajwiidaan quraana qara'u jirta moo salaamtana jalaa deemsu jirta? Maali salaamtaan akkanaa tun nuuf barakatuun tun eessaa keessa dhufte? Lakki quraana qara'utti hin jiru kaa salaamtaa yeroo nama jalaa deebisan tolchaniituma deebisan jeetiin tolchees jalaa deebisu jira maali. Nuuf barakatuun tunis numa jirti bar dhuma salaamtaa irra hin dhageenyeeti. Nagaa bara jirti bar nagaa bara. Yaa sheekha keenya mee gaafii si gaafadhu gaafiin qaba gaafuma takka gaafii sammuu keessa na dhufe. Akkumaan salaamtaa teetii fi deebisaa teetan harkatti gaafiin sammuu keessa na dhufte si gaafadhu mee gaafii. Naam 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 naamtu billaa gaafadhu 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 gaafadhu. Gaafuma feeteef na gaafadhu ilma kiyya taanuma feeteef siif hin deebisa taanuma feete sheekha maaliif hin taa'in gaafii hin deebisi. Sayaa sheekha keenya akkas hin jenne ati sheekummaa tana dura eessaa argatte? Ta lafa buutee argatte moo nama jalaa hatte moo namaan sii kenne moo lafaa si keetiin argatte moo uffattee argatte moo akkamitti argatte sheekummaa tana? An sheekummaa tanaa na dhibeewu. Mucaa maal jechuu keeti? Sheekummaan taatanii fi ta lafa buutuu fi ta lafa argatanii ta namni namaa kennuu jira. Laffa'anii akkasitti hurkaa duguggatanii qara'anii darasummaa deemanii qaariyaatti nyaatanii itti kadhatanii akkasitti laffa'anii amata meeqa qara'anii hadiisaa quraana ilmi fixanii dhabamsiisanii lafarra takka hambisanii akkasitti sheekummaa argatan malee akkanuma sanii sheekummaa ta nama jalaa hataniif tanaa jira. Hai, duuba ati tanneen keessaa dila haasoftu haala keessaa tamiin argatte ree? Sadaqaa itti kadhachuudhaan argatte moo qaariyaa nyaachuun argatte moo lafarraa dhabamsiisuun argatte moo takka hambisuu dhabuudhaan argatte moo tamiin argatte ree ati? Mucaatu adda addaanii miti. Namni tokkichi tana hunda qunnameeti. Waan kana hunda mudateeti. Ati sheekummaa akkamii argatan dhageesse dura? Bari yaa sheekha an sheekummaa tanii itti dhagahe ta namni baratee argatu waanuma jiraati san barateeti laffa'ee dhugaan baratee argate. Ani kaataniin dhagahe bar hedduun arkee ta uffataan arkatanii jira. Ta guyyaa tokko lama salaatuudhaan aboo abalu sheekha tahe jedhanii sunumaan dhagahe ta areeda magarsuun arkatanii sunuma jira. Ta guyyaa lamaa sadii ummata kheyriidhaatii wajji deddeemanii guyyaa kaan as garagalanii waan fedhan ufumaaf dalaguudhaan arkatanii sunumaan arke. Bar tana hunda keessaa ukaa na dhibdee kamiin sheekha jennaa kamiini darasa jennaa kamiini wallaalaadha jennaa adda wallaallee wajjiti hundi sheekha ta'etu uffatee deema hogga uffatee deema namuu sheekha fakkaata haayiti. Tanumaafi na dhibdee baran nama hundaan sheekha jechuun akkanuma na dhibdeetiin areeda magarsee fi mudawwara kaatee fi imaamata maratee kan hunda hoggaan arge dhiira sheekha moo sheekhaa miti shakkiin na seenaa sheekha bar. Waanuma addaati haasoyta waanuma ajaa'ibaa haasoyta. Sheekummaan akkanumatti harkatan eessa jirti saboo? Kanaafin kaa bar Barate moo hin barannee kaa osoon addan hubanne gaafii waan takka takka irraa bu'uudhaaf kaa useetuma akkamatti gaafadhu jedhee kaa dura waniin an eegaluun kaa ati sheeka moo sheekaa mitiin gaafadha beektaa sheekummaa kana eessaa harkatte jeetiin gaafadha. Dhiiroo wayii biyya biraarraa takkaa tiraanspoortii siif godhanii takkaa immoo namni biraa impoortii si godha takkaa immoo namni biraa send faa send si ergaa faa eegaa miseejiidhaan faa wayi erganii fi faa sanfaan shakkaa beektaa. Kanumaafin akkasitti dura sheeka moo sheekummaa kana eessaa harkattee madda isiidhaa kaa kanaafin farraa akkana qoradha beektaa sheeka. Aboo waan addaa haasofta akkan yaa mucaa. Mucaa maal haasofte sheekummaan eessaa areeda magarsuun argatan. Eessaa mudawwaraan argatan. Gurbaa sheekummaa qara'anii argatanii bar. Garuu yeroo takka takka rabbiin namaaf kenna sheekummaa. Atuu fiddee atuu fidde sheeka sheeka sheekaan siin jaa maaliin siin jaa. Mee akkamitti duuba yeroo takka takka rabbiin namaa kenna qaraanii argana tana hojjechuu jirta. Akkamitti yeroo takka takka rabbiin namaa kenna sheekummaa. Mucaa oowliyoota hin dhageenye akkanuma rabbiin sheekummaa kennaa fi bar oowliyoota akkanuma waa hunda beekan. Eegonootaniin sodaadheettana oowliyoota akkanuma waa hunda beekan. Maal jette yaa sheeka akkanuma waa hunda beekan jette. Oo. Haya gaame akkatti waa hunda beekan gaa sana isumaa beeka. Mee an ammoo waa'ee oowliyootaan irraa dhiisi feetumarraa si gaafadhamma. Ati amma sheeka akkami? Sheeka kitaaba laalu moo? Sheeka kitaaba qara'u moo? Sheeka akkanuma waa beeku sani? Yaa mucaa rabbiin hunda naa kenne. Ka kitaaba laaluus ka jettu kitaabaas laaluus niin beekaa. Qara'uus niin beekaa. Qaraatu malee kami laaltaa miti. Akkasuma akkamattiis rabbiin waan na beeksise ni jira. Sheeka rabbiin waa hunda kenneefi. Inni alhamdulillah inni haa galatoomu akkasiin siin jaa. Tana fitte yaa sheeka waa fagoon deemtu haya akkuma duraatiin si gargaara. Rabbi malee eessa jira waa hunda beeku. Haya mee anati beeytu fi kitaabatti ilaaltus ni ilaalla. Mucaa maal taate fayyaa ni qabdaa? Wayiin si keessatti arga akkam akka waan jinniin wayii sirra baateetiin se'a. Akka waan fayyaa qabdu natti hin fakkaattu. Haa ol seennu ka. Isiin kun gubba jaboo isiin haasa'u namni gaafa isiin haasa'u eegale beeku jinniin isa koorarra kaa'atte. Ol seen nama hoggami. Yaa sheeka mee qoyta jinniin kooraan irra kaa'achuu ta'ee guyyaa biraatti deebina. Mee amma karaa gabaabaa gaafii si gaafadhu kaa. Ati sheeka rabbii waa hunda kenneef moo akkam gaafii si gaafadhu. Bar mucaa gaafadhu siin jedhe ruuxaaniyootaatu yoo na gaafatte siin hin deebisa. Gaafummaan ani hin deebisne yoo addunyaa tanarra hin jirtu. Kafeete na gaafadhu siin jedhe bar. Gaafummaan ati hin deebisne yoo addunyaa tanarra hin jirtu. Jettee yaa sheeka. Amma siin gaafadha gaa. Ee hin jirtu alhamdulillah rabbiin na laaffise. Gaafummaan na dhibdu addunyaa tanarra hin jirtu. Rabbiin duraan na eebbise akka wanni takka illee addunyaa tanarra hin dhibne waa hunda naa kennan. Ee gaafadhu. Haaya yaa sheeka yaa wahuma xiqqoo takkaan na dhibaate akka keetitti rabbii waa hunda naan laaffifne wahuma xiqqoo takkaan na dhiba. Mee sharxiin salaataa meeqa isa sheeka namaan na gaafatee hin wallaale. Yaa mucaa waan laaftuu kanaa tana nama gaafattaasa. Sharxii salaataa hogga si gaafatan 20 jettuuni. Hee? Sheeka amma dhugaa jette 20? Ee kaa mucaa maal taate na gaafattee si deebise akka nama beekuu maaliif irra deebite 20 naan jette 20 deem nama geesse himiif nama saniif. Yaa boo dhiisi kaa sheeticha lubbumaatti rakkitaa miti yaa mirgan dhiisi kaa rakkate maal sii deebisaa miti akka humaan beeyne saaxiltee jirta irraan tanaa. Lakki yaa sheeka waa dila tana natti hin fakkaanne ani dila tana waa fuudhee namatti hin geessu. Saba waan akka hin deemin irraan fadhee gamu guyyaa biraa na gaafadhu ammaa miti nagaatti. Kottu kaa eessi deemta amma manaa sirreessi kaa hayi kottu kaa sheeka. Sheeka harbaana sheeka nagaa. Maal sheeka ilmiin beeku ifirraa haasawa. Areeda magarsee uffata uffannaan sheeka ibsee akkana kana biyya balleessee bar. Akkana kana uummata jallisee fixe. Rabbi duraa qabu sheeka harbaana sheeka jallisaa. Magan saboo namtichi egaa waa humaa waa takkan beeku sharxii salaataa 20 jeessa aboo saaxil jar'aan tana yaa mirkan baasaatii barate. Seedaa bilaashuma namni bira yaa'ee kitaabaan beeka je'ee kitaaba babbaneetuma waraqa maallaqa namarraa guurrateedha. Aboo dhiisi baga saaxilte irraan tanaa. Akkanatu badhaa gaa kunoo. Akkanaa kana faatu isin gowwoomsee maallaqa isinirraa guurratee wahiin beeka je'ee waan isin jalaa bade maarraqaa maarreen na jalaa bade jinniin na jalaa bade jettanii bira yaatan hattaa biyyattillee. Maal beekamee sharxii salaataatu 26 salaatuma sanuu guutee sala harka sharxii salaataa dhiisiti. Raka'aan salaataatu meeqa yoo jennee gaafanne beekuu rabbi beekaa bara. Bakka areeda magarseetuma uffata uffatee sheeka mamattalaa bakka sheeka jedhanii too bakka foon jiruu fi bakka kana yaamanii inni sheekummaa harkate gana hawaasa keessa. Kanumaan waraqaa babbanee maallaqa namarraa guurrata wayin beeka. Maaliif beeka boo? Ay hay hay. Oltaanaa mee osuma haasofnu achi hojii ilaala kaa. Mucaan san fokoota ofirraa qaba moo ija tiyya mee ilaala kaa ija. Hay. Aboo mucaan dhiyootan dhufeeti uffataaf waan takka takka irraa jijjiirra jennee barbaannu ifiifuu uffata ajaa'ibaa qaba akkam. Maali hanga dhufeetti dhiiroo dhalaa biyyaaf fuudhee moo kamisa? Oo nama ajaa'ibsiisaa kam? Hay. Hanganatti kaa waa hojii harkateen illee uffata ofirraa akkanatti jijjiiran kaaboo mee chilaali? Mucaa kan baanta gaa gurbaa achii mucaadhaa wajji dhaabbatu san baanta haquuta ofirraa qabu. Aboo gurbaa maali miti kaa mucaadhaati ee kuunoo kasaniin baana kaa. Falmataadha bar falmataan siinjuu kana bar falmataadha bar. Aboo hunduuba wayii mucaa azinaa hin ta'e kun abbaa qabeenyaa fakkaata. Kootattiin qaaliidhaa keenyarra qaaliitu uffatee jira wayiiti. Kuni waa mucaa azinaa hin ta'e miti aboo. Boo ijumateetiitu dogoggoreen isaati mee sirri ni yaamnaa qoy mee yaame. Aboo isummaa isa gaatana shakkiin qabaatiin isa qoyni yaama gaa falmata yaa falmata. Yee mirkaan dhufe haya. Isa kana wal beeytaanii isa wal barattan maaliif si yaama? Bo'os gowwaa mirga wal beeytaanii jettaa. Mirga jechuun bar biyyattiin manni keenya manni isaanii akkitti illee waliin dhaabbata. Nan dhiisu waan akka dubbatin ati haa waan akka dubbattee beekadhu galiitiin siimaa abooteetitti. Hin dubbadhu ani hin dubbadha maaliin dubbadha? Dubbachuu maaltu naan gahu waan akka? Hin dubbadha maal dubbachuu maaltu naan gahu? Ay falmata akkam akkam isa? Aboo numa jijjiiramte maali warra waa saamu wajjini bukaara nama harkattee saamte moo akkami haa koota haa? Hay maali boo? Moo maali dhalaa biyyaatti harkatte ammuma dhufte kanatti qacceedha yaanii si fudhatanii si'a. Waaw! Aboo nuti inumaa wayii sirraa jijjiirraa jennee si barbaadu jirra haayisiitutu inumaa amma gargaarsa sirraa barbaannaa uka. Mirkan irraa dhiisa kaa qoosaa jechuun dhaan bukaara namaa kamiin sooma dhalaa biyyaatuun kun fudhata. Mucaa kana wajjin gisee akkasitti haa magaalaa buunee ummaa haboon isaa uffata bituudhaaf magaalaa buunee akkasitti bakka anis mucaa obboleettii yaadna fakkaata jettee naa bitte malee. Waaw! Aboo mucaa kana dhaabbata qayi masqal keessa hojjettiin seera kaayaa bo hay akkanumaan namarraa jijjiirtu jechuudha. Anis dhageessa kaa haanarraa jijjiirtu. Falmataa keenya dhageessa kaa haanarraa jijjiirtu anis wow ambar koota akka keetii kana takkaatuu dhuffanne maasha Allah. Dhageessa kaa anis haanarraa jijjiirtu mee ati ka torbaan takka sirraa jijjiirte hay. Aboo dhageessi aboo. Qoosaan irraa dhiisa kaa mirkaan maal dhaabbata qayi masqal keessa hojjetti isiinis manuma namaa hojjetti bakka mucaa haboo mucaa obboleettii kiyyaa fakkaata mucaa obboleettii kiyyaa fakkaattaa jettee kuma gisee babbo mucaa obboleettii isiitii bittu saayiba kiyyaa bittu anis akkasumaan dhaabittee malee mana dhaabbata qayi masqal keessa hojjetti. Mirgan gahee mucaa dhiisitti qoostee boo dhuguma dhalaan tungara laafti akka keenyaa miti ijoollee lama waliin fuutee tokkoof waa bituudhaaf magaalaa kabutee tokko hojii deemuu ta'e kaaniif as bittee magalti waa akkanatti dhiibtee biraan galtu kaaniif qofa bitteeti. Kanaafuu dhuguma mucaa obboleettii isiidha akkasuma garaa akkuma mucaa obboleettii isii garaa laaftee fi bitteef ta'uu mala dhiisi gaa maatti qoostaa miti baga bittee fi haa bittuu fi isiin nu caalee ammaan tana. Falmata abshir abshir abshir. Baga sii bitteef mirkan qoosaadha guddataatii irra laalinii baga sii bittee nutis kaa dura akkamatti uffata tokko tokko sii binna jenneeti. Bas kaa ammaan tana osoo teenyee si eenyuuti yeroonis nu kuttee anis kara biraatiin deemaa mirkanis bakka takka beellama qaba. Kanaafuu kaa mana gaa ati galtullee hin barre irraan tanaatiiti. Irraan tana gaa anu arrumaan tanaan si argee. Kanaafuu guyyaa biraa gaa bakka asii galtuus barreete akkasitti yoo bakka san sii ta'es ni teessaa yoo sii ta'uu baates gaa bakka mana akkasii ilaallee ijoollee wajji sii fileessinaa. Yoo ammallee iddoon san sii ta'uu baattee dhuftee nu bira galuu dandeessa manaasi. Kanaafuu waa takka rakkatiin Falmataa. Mirkan mucaan bakka nuti yaadne ol jiraati. Kanaafuu haa yeroon deemaa jirti, atis bakka deemtu qabdaan seerraan ta'a. Kanaafuu haa deemnu, mucaa yeroo biraatitti deebina noofi. Amma salaataafuu azaanee ni deemna. Barhaa mucaan bakka nuti yaadne ol jiraachuu isaa kanaan na ajaa'ibsiise. Bakka sana gaa annaan galle yaaboo yaa ol taana. Akka bobbuu jettu gaa maali, mana haboo saahiba isaa jira. Gaa haboon saahiba isaatis irraa jijjiirtee, gaa isinis Oromoodha. Tarii gaa Oromummaa fi akkasumatti garuma laafteetiif irraa jijjiirtee kami gaa wanni si dhibu maalirree kanarratti? Sayaa ol taanaa numan beeytu isaa biyya tanatti barra. Dhalaan gurguddoon tun ijoollee xixiqqoo tanarraa quufan qabduuti, kunoo meeqaatuutu ijoollee xixiqqoo tana fuudhee if jalaa qaba. Ummaan ja'aa ammoo jaartiin ja'aanii addan beeyne nama dhibu. Kanaafuu tanumaan na dhibee barka akkanatti koota bituufiin isii kun. Kanaafuu mee booddee numa laallagamee booddee dha'ina bee. Kiiboo Falmataan mucaan nama ayilii qabu, nama aqilaati, hoggaan akka laaluti, nama waan akkasii hayyamu miti, nama tole jaajee yaadu dhaqii waan akkasii rabbi irraa qabuti. Amma azaaneen ni oofa, hamee masjida seenanii nuufni salaannamee. Haya gaaboo Falmata, mucaanis dhaabbatee si eegu jira gaa'iti. Waan haasofnu kan amma ni dhageessaami, waan akkanaa gaafirraa eegi. Nutis amma deemneeti salaannee beellama bakka biraa waan qabnuuf akkasitti bakka biraa san deemna. Deemi gaa, guyyaa biraati fuunee bakka galluufi kanaas si agarsiifnee nu bira galtaa, siisan booda akkattiin bira galtu haala sii mijeessina. Haya, wal agarra kan nagaatti. Haa, isinis deema, haa ofirraa deema. Haa deema, nagaatti. Haya, nagaatti Falmataa, deemne guyyaa biraa sitti deebina. Haya, nagaatti ol taana.